Maali? Ani bar shimbirroodha. Shimbirroon jira keessaa. Shimbirroo. Way shimbirroodha. A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ashamaa harka fuunee akkam jirtan maqaan isaanii fayyaadhaa jirra hin gadi rabbii addeetu jira. Manatti deebiitu jira. Manni achumatti jechuudha. Bakkaan nageessa isin illee agartanii jirtanii. Asumaanu warreen du'aa na gootan hedduu naaf galatoomaa isin jaa wantoota saniiti. Hojii tana akka dhumatti daawwadhaa. Namoonni baay'een keessan quraana qara'ee nan turtan jira kan jedhan musliima quraana illee hin beeka. Quraana illee qara'ee amma quraana san qaraanan akka jechuudha lubbuun natti gaddee fidee wayyaa'ee jechuudha. Takka ati gaa jara keenya egaa isinillee du'aa keessan na godhaan isin jaati. Maaltu ta'ee seetan jara keenya viidiyoolee isinii maraa jedhan namni san keessa jiru fi waa'ee viidiyoodhaa quban qabu. Ammoo bakka sanitti namni eenyutu viidiyoo maree gallakkisee yoo jettan namni uumisheenadha. Ta viidiyoon irraa marte illee ishiidha. Ammoo waan nama gaa jiru bineensa natti fiigu malee jara keenya waan takka illee hin garre. Wallaahi bineensa natti fiigu malee waan takka illee hin garre viidiyoo san gallakkiste achii na fuudhanii magaalaa keessa na darbanii na bira kutanii san booda jechuudha ammas mana itti deebi'ee ilmoo tiyya biratti deebi'ee ammallee ishiin agarree akkasitti jara keenya quraana ofitti qaroo jira yoo maaliif akka isaan baafanne hatta hin taate alaas jara keenya akkanitti baafadhuun qabe wanni kun qabdi harkaan qabdi kalaash hoggan nama sheekata illee amee sheekallee sheeka bakka tan dhufuu danda'u hin agarree namuu mana kiyya kana dhufuu ni sodaata namni kun akkatti ana dheessu tanaaf jara keenya viidiyoo haasa'ee wanni haala keessa jiru hin beeka akkaan azabuu jiru hin beeka ammoo gajannaan deema jee waan kana na qabaa hin beeku jechuudha. Kanaaf jecha nama tokkoon eegu jira jechuudha. Sheeka tokko as fagoo irraa jira. Sila ammaan tanaaf kan kana kana asiin baafadhu sheeka san jechuudha eegaa jeetin jara kana taa'u jira jechuudha sheeka san eeginsaa jechuudha. Taa'u jira. Takkaan isin jaa haga inni dhufu jechuudha. Karaa kanaaf fagoodha. Boru galgala yookaan iftaan ganama na bira eegaa jechuudha. Isaatu dawaa si godheetin akka ishii sanis akka jinnii ishii sanis keessaa baasee akkasitti si qajeelchaa jee sheeka jabaadha. Dhufu jira isa saniin eegu jira. Takka naatii ammaan tana manuma kiyyaan jira jechuudha. Akkasitti namichaa xiqqallee hin garreen miyyootu anuma gubbaa jira. Kalaas quraana jechuudha sa'a 24 quraana gadoo cufee hin jiru jechuudha. Banadheetuma gizeen karaa deemus gizeen rafu hatta walaa gizeen rafullee gizeen galgala rafee ganama lafaa hoo quraan iyyuttin lafaa ka'e ammaan tana eeda jechuudha gizeen galu eedan galee jara keenya viidiyoo isaan boodaa isaan galtee isaan galakkisaan isaan boodan galee akkasitti yuutuuba kiyyallee silkiidhaa wajjin manatti argee yuutuubni silkii ishii lafa seenaatti lafa seenaa jira amma akka ishee yuutuuba kiyyatti illee viidiyoo marre ishii keessaa baasetin jira maama maaman deemu maaman deemu inni ogaa jira keenya quraanaan duratti Iddoo kanaa jira. Hariiduma kanaan kalaas quraana itti banee jira. Taa'u jira jechuudha. Isin illee du'aa hin godhadha. Warreen du'aa hin godhan illee hundi keessanuu galatoomaa. Haga isheen sun dhufee jinnii kana qulqulleessitin maaliif yoo ammaan tana asiin deemtee kara biyyaa galte boodas si qabdii oggaa Itoophiyaa dheetes asumaa jinni ishii si targitii akka isheen akka isin gooneen dawaa si kannee akka itti waa hundaa'u si hambisee si oofaa jirti jara keenya takkaan isin jaati naaf galatooma quraana kana. Wallah akka jara keenya farakun quraana kanaatiin jechuudha. Akkanatti taa'ee wanni iyyuu jira wayii. Wallah isin dangaa du'aa mateessanii hin dagatinaa du'aa mateessan naa godhaa. Yaa Rabbi Alhamdulillah wallah waa hunda waa meeqa keessa bee nagaani as ga'e. Alhamdulillah rabbil aalamiin, galanni kan rabbiiti. Wallah galanni alhamdulillah rabbil aalamiin, rabbii hiyya galanni haa ga'u jechuudha. Isinilleen warri akkasumatti du'aa naa gootanillee hedduu naa galatoomaa. Rabbi nagaan dawaa sheekaa sanillee dawaa sii godhee dhufu jira. Akka itti dawaa sii godhee biyya tanaa si haa baasuu jira. Du'aa naa godhaa malee abaarsa fi kana kana hunda abaarsa kanaanu abaarsa akkana na godhu jiran ta'a na godhu jiran ta'a. Isinillee gubbaan abaartanii jecha fokkotaa waan fokkotti fa'aa barreessanii akkam maraadhu nan godhu na wallaa jira jechuudha. Oromoo tiyya isumaan isin jaaladha. Takkaan isin jaa. Way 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 jiru wallaahi egaa jiruma biyya ormaa tanaatu tana hundaa'uu qaba jara keenya. Rabbi fuula namaatillee isin dhaabee wallaahi waa hedduu argu jira, rakkadhillee arge, waa hedduu keessa gute karaa amma jireenyumaa'u wallaahi wallaahi jibbe. Tana maali? Ani ba shimbirroodha. Shimbirroon jira keessaa shimbirroo way shimbirroodha. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Shimbirroo maali shimbirroon? Way jira keenya bineensa kunatti dhufu jira wallaahi. Maali shimbirroo, maali bineensa kun? Bineensa kun shimbirroo maali? Biyyoo kot kot bineensa. Bineensa. Maali biqiltuu kan jala baasi? Maali jala keenya bineensa kana maali? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jara keenya Oromoo gidduu naa godha. Asumatti nu dhuftee dhabamtee jara keenya. Du'aa teessan naa godha, please please. Uff, maaliin jaba? Nu jara keenya bineensa akkanaa kanaatu dhufee mana keessa deemu jira. Ija na haasee jiru quraan itti banas. Jara keenya nu bineensa akkanaa kanaatu dhufu jira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maali bineensa akkanaa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Uff, wallaahi bakaraayi. Innuu jara keenya nu haala akkanaa kana keessa jira. Maali kun? Maali kun? Allah maali kun? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maali kun? Anam biyya dan wal mar ya dan dan wal mar ya dan wal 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 ya dan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.